السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشمع كبجمتوتو هردوتوتو كو أكم جرتان نجني بدادا. Bagana gayaan gara chaanala kiyyaa dhuftan jecha arramata ture adda tokko qabadhee isinii dhufeera. Warreen haaraa taatan subscribe godhuun akkasumas like share godhuun na jajjabeessa. Viidiyoon irra laallu akkamitti wifi feene hack godhuu dandeenya yookaan ammoo paaswordii malee akkamitti wifi feene seenuu dandeenyu ilaalla. Mee haa jalqabnu. Jalqaba irratti aappiin kun baay'ee bareedaa fi akkaan gaariiti. WPS WPA Tester APK jedhama. Yoo dhabdan linkii isaa jala isiniif hin kaa'u aappii kana ni dabarfattu. Aappii kana eega dabarfannee booda haala amma gartan kanaan ni banna yookaan ooppiin godhuun seenna. Amma gizee bannuu iddoo kana nuuf fiduu iddoo okkee jettu kana tuquudhaan kallattumaan gara inni nuuf fiduu deemna. Yeroo kana mallattoo kana nuuf fidaa kiloos godhuudhaan wanta kana keessaa baana. Yeroo kana kunoo wifi naannoo keenyatti argamu yookaan wifi seenuu feenu san yookaan kan haa godhuu feenu san jalqaba irratti nuuf fida. Wifi kana irratti ni tuyna. Yeroo wifi kana tuynu haala kanaan nuuf fida iddoo next jechuu kanaan kallattumaan seenna. Yeroo seennu malleen kana nuuf fida iddoo pin jettu kana yeroof cuqaafna. Yeroo cuqaafnu haala kanaan nuuf fide yookaan scanning yookaan searching irra kan jiru fida okay godhuun kallattumaan gara wifi qofoo keenyaa hold godhuun yookaan qaqqabnee seenna. Yeroo kana wifi nuti haatu feenu san irra seennee kallattumaan gara aappii keenyaa deebina haala kanaan. Amma iddoo pin jettu kana tuyna. Kunoo haala kanaan milkaa'inaan hojjeteera. Namoonni haaraa taatan subscribe godhuu akka hin irraanfanne asumaan isin idaamaa viidiyoon guyyoo isin tole like godhaa. Akkasumas wanni hubachuu qabdan asirratti viidiyoon kun namoota silkii takka takkatti 0-13 jee hisaaba hanga 13 guutuu ittuma dhiiftu. Sana booda connectii fi fuutaa. Mee ammoo wifiin keenya hojjechuusaa isiniif mirkaneessa. Gara Facebookiitiinis akkasuma na hordofuu dandeessu. Kunoo wifiin keenya hojjeteera. Facebookii kiyyaa asumaan isin garsiisaa murree tips kan jiru. Kunoo haala kanaan barreeffama amma agartan kanaan murree tips kan jiru hordoftoota 2,600 ol qabu hordofuu ni dandeessu. Waan daawwattaniif galatoomaa nagaan bulaa.